party hedduu qaba. What's wrong with it? Democratic pluralism itti amanuu danda'uu qabna Oromoon. Democratic pluralism, not democratic centralism. Democratic pluralism. Paartiileen lama sadii jiraatuun Oromoon fayyada malee miidhu. Hamma hojiidhaan wal dorgomanitti, hamma hojii qabatamaa waliin deemanitti qabaachuun gaariidha. Uummata miliyoona dila kanaaf paartiin lama sadii jiraachuun waan baay'ee fayyada. Actually ammas fayyadaa jira. It serves different purposes. Kanaaf democratic pluralism society nuti uumuu barbaannu one party state uumuu barbaannu. Yaadeg one party state ture. Samboota numaa garoonni jijjiiramaa dhufe jechuudha. Nuti illeen Oromiyaan nuti gara fuulduraa envision goonu plural society ka ta'e diversity keenya kan manage ittiin goonu paartiin garaagaraa yaada adda addaa hoggana adda addaatiin kan dhiyaatu barbaanna. Kanaaf paartiin lama sadii jiraachuun isaa an akka hamaatti ilaalu wanni guddaan isaan jidduutti wal hubannaan jiraachuu irratti hojjechuudha. Waa'ee miidiyaatiin kan kaafame we have to think carefully. Wanni nama keenyatti himuu barbaadu akki kalee irra hojjetu. Akkaataan miidiyaa dur itti fayyadamne amma hojjechuu dhabuu danda'a. So we have to be creative. Sistemoota adda addaatiin probably low budget, smaller approach hojjetamaa deemuudha. Karoora tokko tokko hin qabna itti deemama. Miidiyaan barbaachisaadha. Garuu miidiyaa qofa qabaachuun gahaa miti. Strategic use of communication is very important. Strategically fayyadamuu danda'uu qabna jechuudha. Waa'ee isin ajjeesuuf yaalanii ammallee isin ajjeesan. Ani ilmoo sila taatiin tuu haati tiyya bakka hin qabu sila galchuu Sheek Huseen hin dhayiti haadha Abbayyee biran dhaqxi Gabrieel hin biran dhaqxi bakka hin qabdu. Kanaafuu I'm not worried and ultimately I really don't care, you know. Jiruu kiyya kanatti I have accomplished. I wanted to accomplish. Waan inni waggaa 32tti accomplish godhuu barbaade waggaa 42tti accomplish godhuu barbaade ture. Maaliif my dad passed away at 42. I wanted to reach and pass where it reached at age 42. I did it by 32. Amma jiru tripping jira dabeettuan. I really don't care. Ana wode ondo yo ammate azaban dhakamale waan biraa rakkoon qabu. Kanaafu waan saba keenyaa ta'u abbaan fedhe jee babaaseef sin ajjeesa sin naaliin godhan suni akkuma reefu bakkeen jee du'arra beelatu ammaata beeyta. Guyyaan shanan duraa sun baay'ee ulfaataa ture sanboota garaan hin beelli hin jiru. Nuti gama keenyaani amma du'a asitti wanni nama sodaachisu baay'ee jira. Du'arra hajaan qabnu akka nu jaalattan akka nu naatan hin beeyna. Dhaloota dhufu garuu sodaa fi soba hin barsiifnu. Sodaa fi soba. Dongorri guddaan qabsoo keessatti godhamu namni boru ministeera ta'uu barbaadu nama boru pirezidantii ta'uu barbaadu. Risk minimization is the game for that person. Riskii fudhatan malee immoo riskiin hin jirtu jechuudha. Kanaafuu we want to create a society for our children. Ijoollee itti aantuuf qabsaa'aa irra. Namni jiruu kiyya keessa bilisummaan arga, dimokiraasiin arga, aangoon qabadha nan durooma jedhu qabsaa'aa ta'uu hin danda'u sun. Namni qabsaa'aa ta'uu danda'u ani qabsaa'ee awwaal tiyya irratti, lafee tiyya irratti, daaraa tiyya irratti dhaloonni dhufu. You see, Oromiyaan an keessa dhaladhe. I don't want to see it. Oromiyaan badhaatu maal soba. The society I was born to, the poverty I was born to, the misery I grew up in. Dhaloota itti aanu dhaalchisuun barbaadu. I want to try my best to live something that is better than I came to. Something better. Politika xiqqoo wayyaa qabu, economy xiqqoo wayyaa qabu, nagayaa xiqqoo wayyaa qabu. Dhaloota saniin dabarsuu barbaadan. Ani jireenya kananii jiraachuun barbaadu. I have seen it. I've been everywhere. I've seen all of it. At least dhaloonni nu booda jiru ajjeechaan akka irraa dhaabbatuuf, baqachuun akka irraa dhaabbatuuf, hiyyummaan akka irraa dhaabbatuuf. We want to create something better. Unfortunate, you know.
biyyi 2018 dhaalle politically miserable haa taatu malee economically it was doing okay. waggaa lamatti biyyattii san waggaa 30 duubatti deebifne. lola dhiisaa waggaa jennu don't take it lightly. A country like Ethiopia cannot afford war. Even without war, economy in Ethiopia biyya san ummata san baadhachuu hin danda'u. Economy amma Ethiopia qabu, it cannot serve even 30% of the population. Basic life isaanii sustain gochuu hin danda'u. But the madness, the craziness, dhaloonni kiyya kuni, it's, I feel ashamed on behalf of the leadership in Finfinne, because we are going to leave a country worse than we inherited it. As there is no more tragedy, nothing is more embarrassing than living a country worse than we inherited it. Kanaaf hojiin nu hojjennu kana gochuu irratti kana jijjiiruu irratti at least generationiin kuni abdiin 2018 qabaachaa turre sirni dimokiraasiitti ceesifne walqixxummaa sabaaf sablammootaa finne economy stable ta'e tokko humna jennee yaadaa turre. Indureessinaa dimokiraasii guddate geessinaa yaada jiru ani fantasii akkasiin qabuun ture. Garuu bakki amma irra jirru it is shameful. The hope for my generation and for myself, amma onni keenya expectation keenya fi goal keenya illee gasiisuu qabna. At least if we end this war, the several wars bakka adda adda irra jiru kana, at least if we end this and create some basic social contract, new social contract between the different nations and nationalities, if we create some political agreement, at least politika tokko ititaa tokko dhaloota itti aanu yoo dhaalchifne dhaloonni itti aanu biyya diigamte ijaaruu danda'a, ikonomii kufe kaasuu danda'a. Oromoo sirriitti yaada. Nuyi akka qabsoofnu bandirama qofa fannifnee caffaruuf miti. Diina buqqisuun is a means to an end. It's not an end by itself. Bilisummaa itself is a means to an end. The end is better life, better quality life. You know? Better quality life. In terms of health care, in terms of, water, sanitation. Kanatti ummata biyya ceesisuudha. Biyyoonni ce'an baay'ee jira. I've seen them in Latin America dhaqeera, East Europe dhaqeera. Lolli, I was in Ukraine. Hoggaan qabsoo nagaa qo'adhu Ukraine dhaqeen ture. East Europe kana, Serbia, all of them biyya keessa deemeen jira. Ukraine was an amazing country, fast growing. Now it is destroyed. It will take them years. Nummo wanni amma aarii keessanis nu agarra bar. Wanni xaalaw gidalaw caccabsi buqqaasi wanni hin jenneefi caccabsi buqqaasi kana jedhu ummata biyyatu buqqaa deema. Kanumaaf kan waa'ee nagaa irra deebinee kaafnu ultimately ani ergaan qabu, if we get our act together, nu qofami immoo nu qofami sabab sablammoonni biyya sanii maaliif Oromoon kophaa isaa nagaa argatu hin jiraatu. Oromoon kophaa isaa bilisoomu hin jiru. Tana mataa keessan keessa baafadha. Bilisummaan Oromoo bilisummaa sabab sablammootaatiin walitti hirkata. Bilisummaan fi nageenyi Oromoo kan uummata kaanitiin wal qixxeedhata. Kanaaf we have to rethink. Bakka irra geenya irraa kaane amma bar rakkoo hamaa keessa jirra. Gara tokkooni mootummaan nu ajjeesa. Gara tokkooni mootummaan maqaa keenyaan aangorra waan jiruuf saba biraatiin immoo teenshinii biraa keessa seenaa deemaa jirra jechuudha. Kanaaf amma danda'ametti kontekstii biyyi sun keessa jiru, uummanni sun keessa jiru hubachuudhaan waan nuufillee, ollaa keenyafillee, nyaaphaafillee, firaafillee ta'u lafa kaa'u. There is a great responsibility hooggansa Oromoo irratti. But we are not really delivering. Of hin sobnu. Waan Oromiin waan tokko dhugeessaa dhufne.
ኦሮሞን ማል ጀም ዱረ ቤት ዱር ተጎ ጋፋ ነጎሼ ጎኑ ጀርካ ወጂን ጀሪ ኩም ቢየሰን ቡልቹ ዲሲ ወሉ ቡልቹ እንደንዳን ጀኒ ኑቲ ኦብጀጀን ቱረን ኑዲ ሳሬን ተኛዩም ቡልጂ ደ ኢትዳደ ዱረ ሬድ ቡሊ ፍረደ ዶ ሐሳቤ ተበርሰን ኑዲ ያሬን ደናም ቡልጂ ተዳን ቱረ unfortunately I can't say that today. I want to be able to say that, but the only way I will be able, and you will be able to say it, is if we focus on building institutions, capability individual institution yoo jaarre irratti ofuulleeffanne bakka tokko hin geenya. We will try our best. We are not perfect. Wanni nu jennu kun absolutely perfect karaa keenya qofa sirrii hin jennu. Garu, we believe we have the best intention in our heart. We believe we have the experience and the knowledge. If we put the best interest of our people play together, something better in umnet. Charragna. Hopefully Rabbi nu gargara. Yo dandenya bakka geenya. Yo dadame mo so charra inu kararratti. Akka taana garu carraakin dhiifnu kararraa isin maynu kanuma ulfaadhaa nagaan na bula. Walgahii kana gara xumuruurra geenyerra gaaffiin maal abdattanii biyyatti galtuu ka jedhu tokko bakka hundumaatti irra deddeebi'ee nu gaafatamaa ture. Sodaan kun akkamittiin akkasin dhaloota keessatti guyyaadha gara guyyaatti injekti gochaa akka jirtan akka isinitti dhagahamaa jiru natti hin fakkaatu. Sodaa barsiisaa jirtu nama hundumaa. Kan ofii sodaatan miti. Nama bira sodaa barsiisuu akka maamaa isinitti fakkaate. Nuyi eega hin sodaanne eega ta'e qabsaa'uu du'uu hin sodaanne eega ta'e eewun hin sodaanne eewun nuu du'u nuuf. Eewutu du'a. Eenyu nama lubbuun isaa mararre nama lubbuun isaa barbaanne eenyu kan hin jaallanne eenyu kan jiraachuu hin jaallanne eenyu kan hidhamuu barbaadu eenyu hidhamee eenyu akka bilisa nu baasuu barbaadu eenyu akka du'ee bilisa nu baasuu barbaadu maal jechuudha inni achi jiru mo'ee abdatee jira achi maal abdatee jira dargaggeessi achitti du'u sun kun homaa hin qabne sun. Guyyaa tokkollee waan gaarii illee nyaatee kan hin beekne kan akka wanti guyyaa guyyaatti du'aa jiru sun karaarraa qabamee hidhamaa jiru sun maal abdateeti nuyi maalidha achi keessatti. Kanaaf nama isa tokko lubbuu isaa kunuunsanii isa tokko immoo lubbuu isaa dabarsanii kennuu hin danda'amu qabsoo keessatti. Namuu gatii isaa kaffaluu qaba. Namiyyuu gatii isaa kaffaluu qaba. Wanti abdatamus hin jiru garuu amaluma qabsoota akkasii kaffalamuutu irra jira. Someone has to pay it and we are ready to pay it. Kaffalaa dhufne ammas kaffaluu dandeenya. Yoo kana ta'e malee akkamittiin dhufuu danda'a eenyu irratti ilaalama wanta akkasii. Kanaaf gaaffii akkasii hin gaafatin adiraa keessan garuu fuulduraatti barbaachisaa miti gaaffiin kun. Gaaffii sodaa Oromootti naquudha akka namni mirga isaaf hin qabsoofi. Si jira jira jabaadhu ka'ii deemi. Ani si jira na abdadhu ittiin jedhu malee abdii maalii qabda maalii fudhatta yoo duute yoo si ajjeesanoo jechuun gaarii hin ta'u gara fuulduraatti. Amala qabsaa'aa miti kun. Kanaaf gara fuulduraatti silaas lafatti argitanii nu gaafattan hin qabdanii kan akka hin gaafattan eenyullee yoo dhufe hin gaafatina gaaffii akkasii hin gaafatina. እቴዛ አካባቢ ያነሳሽው ሌሎቹን እሱ ስለመለሰ ብዙም መድገም አያስፈልገኝም። ከደገምኩ አበላሽው ይሆናል እሱ የመለሰውን ነገርና እየተገደለ ያለውን ሰው አድኑ እንደዚህ ነው የምትይውና እስካሁን ስንናገር የቆየነው ይሄንን ነው። ጦርነት አያዋጣም። የዛሬ ዓመት ጦርነት ሲጀመር ከትግራይ ጋራ ይሄ ነገር አያዋጣም በፍጹም አያዋጣም ብለን እኛ እንደ ፓርቲ ስንቃወም ያኔ የኛ ፓርቲ ብቻ ነበር የሚቃወመው። ሌላው ሁሉ የሃይማኖት አባቶች ሳይቀሩ አባገዳዎች ሳይቀሩ የሀገር ሽማግሌ ሳይቀሩ እየመረቀ ሂድና ተዋጋ እያለ ነበር የላከው። አንድ ዘፋኝ
ስለ ሰላም ስለዘፈነ አንድ ቦታ ላይ ምን ያህል ውርጅብኝ እንደወረደበት ይቅርታ እንዲጠይቅ አንገቱን እንዲደፋ ስለ ሰላም ስለተናገረ ለምን ስለ ሰላም ተናገርክ ተብሎ ይቅርታ እንዲጠይቅ እንዲያለቅስ ተደርጎ ቅስሙ እንዲሰበር አልተደረገም እንዴ? የኛ ፓርቲ ብቻ ነበረ ሽጡን ገትሮ ይሄ ነገር የትም አያደርስም፣ ይኸው የትም አላደረሰም። ዞረን ያ ሁሉ ንብረት ከወደመ በኋላ ቁጭ ብለን እንደገና መወያየት ግድ ሆነ። ግድ ነው። የጦርነት መጨረሻው ውይይት ነው። ለምን መጀመሪያ አንወያይም ነው? ለዚህ ነው እኛ ውይይት የምንለው። ሁሉም ነገር ላይ ሰላም ይቅደም የምንለው ለዚህ ነው። ዞረን መጨረሻው ውይይት ነው። በዛ ነው የሚያበቃው። ስለዚህ አንዱን ሳያደክም የሰው ህይወት ሳይጠፋ ንብረት ሳይወድም ሳንደህይ ከዚህ በላይ ሳንራብ ሳንታረዝ ለምን ወደ ሰላም አንመጣም ነው ምንድነው? ዛሬም ይሄንን ነው የምንገፋው እኛ። በጦርነት የሚያልቅ ነገር ሰላምም አያመጣም፣ ዘላቂ ሰላምም አያመጣም፣ እኩልነትም አያመጣም። ተሸናፊ አለ፣ አሸናፊ አለ፣ የተዋረደ አለ፣ ያዋረደ አለ። ስለዚህ አንገቱን የደፋ አለ፣ አንገቱን ደግሞ ቀና ያደረገ አለ። የሁለት ኃይሎች ግጭት፣ የሁለት ተቃራኒ ኃይሎች ስብጥር ነው በጦርነት የሚደመደብ ነገር። ስለዚህ የሚያኮራ ነገር የለውም። ለመንግስት የምንመክረው ለዚህ ነው። ከህወሓት ጋር እንደምትደራደር ከሌሎችም ተዋጊዎች ጋር ተደራደር። ይሄ ሰው መግደልም የትም አያደርስም፣ አያዋጣም፣ የትም አይደረስም። እናየዋለን፣ ታዩታላችሁ ባይናችሁ። የትም አይደረስም። እናጠፋለን የሚሉትንም አያጠፉም። አይቻልም። የማይቻል ነገር ነው የሚሞክሩት። የባሰ ድህነት የባሰ ችግር ብቻ ነው የሚያመጡልን እንጂ ምንም ነገር በጦርነት የሚመጣ ድል አይኖርም። እዛ ሀገር ውስጥ ሰው ሁሉ እርስ በራሱ የሚባላበት ጊዜ ረጅም አይሆንም። አሁን ቅርብ ጊዜ ነው የሚሆነው ጦርነት ካልቆመ። ለምን ወደዚህ አይናችን እያየ እንገባለን? መንግስትን የምንመክረው ተዋጊ ኃይሎችን በሙሉ የምንመክራቸው ቁጭ ብላችሁ ባካችሁ ችግራችሁን በሰላም ፍቱ፣ ለመፍታት ሞክሩ፣ ወደ ፖለቲካ ድርድር ግቡ። ተኩስ ስታቆሙ እኛም የፖለቲካ ድርድር ውስጥ ተሳታፊ እንሆናለን። ሀገሪቱን የወደፊት እጣ ፈንታ በመወሰኑ ላይ እኛም የራሳችንን አስተዋጽኦ እናበረክታለን ባዮች ነን። ስለዚህ እኛ አንድም ጊዜ ጦርነት እንደግፈን አናውቅም። ጦርነት የመጨረሻው ነው፣ በዛ ብቻ ይሄዳል የሚሉት ይሞክሩ። የእኛ መንገድ ብቻ ነው ብለንም አናውቅም እኛ። ነገር ግን ማንም ሰው እንዲገደል ፈቃዳችን አይደለም፣ የምንወደው ነገር አይደለም፣ የምንደግፈውም ነገር አይደለም። ስለዚህ ስለ ሰላም እንሰብካለን። የፈለገ ሰው ይቀበል፣ ያልፈለገ ሰው ይቀጥል። አታው ከሰማኒ ከና ተጠበሊ ጅራ ዋንተ ኤፍ ገነመስ ክላይ ዋንተ ኤፍ yeroo tokko karaa nu kennituu fi securitiin fuulduraaf duuba akka deemu barbaanna. Please karaa kennaa fi keessummoota